gada meeqa mitarani ja'ani gaafatan ni beeka garani. Akkam jirtu dursa wal baruun gaariidha. Maqaan koo Darajjee Taaddasaa jedhama. Biiroo Barnoota Oromiyaatti Daayirektareetii qophii fi hojii oolmaa sirna barnootaati. Dhiyeessin kanatti aansee isinii dhiyaatu waa'ee sirna barnoota gadaa akka gosa barnoota tokkotti haala itti kennamuuf deeme dhiyeessii isinii ibsu ta'a. Adeemsi sirna barnoota gadaa yaadame isarraa ka'ee akka gosa barnoota tokkotti akka kennamu gaafa dhufu fedhii uummataa fedhii beektotaa yeroo dheeraa turee fi hawaasa keessa ture san biiroon barnoota Oromiyaa fi biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa bara kanatti adeemamu jennee itti kaane. Egaa asirratti wanni guddaa fi murteessaa ta'e gadaan akka barnoota tokkotti kennamutu irra jiraatamu yookaan gadaan gosa barnoota biraa keessatti dabalamee kennama kan jedhu san ture. Kanaaf beektonni sirriitti dhimma kana ilaalanii akka qoratan taasifame. Gadaan mataa isaatiin guutuudha. Gadaan waa hunda qaba. Akka saayinsii biraa liineer yookaan liineer saayinsii jennuun sanii miti. Saayinsii hawaasaa, saayinsii uumamaa waan tokko irratti qofa xiyyeeffatee miti. Mataa isaatiin guutuu waan ta'eef beektonni kun qoratanii wanni dhiyeessan gadaan akka gosa barnoota tokkotti yoo kenname gaariidha. Akkuma isin duraa barnoota biraa keessatti rurruuqamee yoo hafe gadaa balleessuudha. Waan guutuu ta'e san hirdhuu gochuudha waan ta'eef kanaaf akka gosa barnoota tokkotti kennuuf murtaa'e. San booda egaa qabiyyee gadaa kana baay'ee bal'aadha qabiyyeen isaa gadaan. Dhiyeessii itti aanu irratti ogeessi sirriitti hin kaasu. Isa kana gara bu'aa barachuu isa xiqqaa minimum learning competency ijoollee umrii 1 haga 4 jiran fakkeenyaaf barattoonni kutaa 1 haga 4 baratan wanni isaanirraa eeggamu ga'umsi barnoota inni xiqqaan irraa eeggamu dubbisuu barreessuu fi qoyyobuudha. Kanaaf beekumsi gadaa ammoo baay'ee bal'aadha. Is an ocean baay'ee bal'aadha. Waa'ee namoomaa, waa'ee uumamaa, waa'ee hariiroo namaaf uumamaa waa bal'aa qaba waan ta'eef waan guutuu ta'e kanarraa sammuu ijoollee fi umrii ijoollee waliin akkasumas caaseffama sirna gadaa dabbillee irraa kaasee haga gadamoojitti deemu san kaayuun baay'ee ulfaataa ture jechuudha. Kanaaf ogeessi sirriitti ilaalee qoratee umrii ijoollee wajjinii fi caaseffama adeemsa gadaa waliin akka wal simu ta'ee sirni barnootichaa isaa akka qophaa'u ta'e jechuudha. Egaa sirni barnootichaa kun gaafa qophaa'u adeemsa sirni barnootaa tokkotti qophaa'u hunda keessa darbee qophaa'e jechuudha. Kanaaf dura fedhiin ilaalame san booda flow chart isa jennu yaa'insa qabiyyee suniin qophaa'ee sanirraa silabelsiiniin qophaa'ee sanirraan kitaabni sadarkaa sirni barnootaa tokkotti qophaa'u hunda guutee ulaagaa hunda keessa darbee madaalamee dhumarratti gara kitaabatti jijjiiramee amma kitaabi isaa maxxanfamaa jira jechuudha. Egaa wanni guddaan qabiyyeen kitaaba sirna barnoota gadaa baay'ee bal'aadha reef jenneerra. Waa'een dimokiraasii, waa'een namoomaa, waa'een uumamaa, waa'een eegumsa naannoo, waa'een mirga dubartootaa, waa'een mirga daa'immanii lakkaameen dhufu qabiyyeen sirna barnoota gadaa kan amma beekumsa addunyaan ispeeshaalitii jedhee fiildii adda addaa ogummaa adda addaatiin kan argaa yuunivarsiitii dippiloomarraa kaasee haga yuunivarsiitii kennamu kana of keessatti qabatee jira jechuudha. Kanaaf qabiyyeen kun sadarkaa ijoolleedhaaf sadarkaa ijoollee barnootaa fi umrii isaanii wajjin deemuun akka sirriitti godhamee adeemsa sirni barnootaa tokko itti qophaa'uu qabu hunda keessa darbee ulaagaa saniin kan qophaa'e ta'uu isaati. Egaa amma bara kana barumsi isaa hin eegalama. Asirratti wanni xiqqoo hawaasi keessattuu barnootaa kan hubachuu qabu barsiisaan kanaan eebbifame hin jiru. Yeroo calqabaatiif jechuudha. Kanaaf barsiisonni kutaa 1 haga 4 akka gosa barnoota tokkotti dabalamee kenname jechuudha. Asiin dura ijoolleen barnoota 4 baratanii saayinsii naannoo, ogummaa, herreegaa fi afaan lamaan Ingiliffaa fi afaan dhalootaa afaan Oromoo baratu jechuudha. Dabalataan akka barnoota 5ffaatti saayinsii naannoorraa yeroo wayitiin peerediin 2 hir'ate afaan irraa tokko hir'ate kenname jechuudha. Kanaaf barsiisonni qaawwa kana nuu cufan barsiisota afaan Oromoo barsiisanii barsiisota saayinsii naannoo barsiisan jechuudha. Yeroo yerootti hubannoo isaanii cimsaa leenjii kennaa fi barsiisonni kun hin barsiisu.
Gara kutaa 5 haga 8 gaafa deemammoo barsiisota saayinsii naannoo, saayinsii hawaasaa fi afaan hidhata qaban jechuudha. Gara barnoota hawaasaa kanatti dhiyaatan kun hubannoo argachaa barumsa kana barsiisuu jechuudha. Kanaaf gara fuulduraa ammoo kallattiin jiru akkuma gosa barnoota kamiyyuu kolleejii waliin walitti hidhatee barsiisan sadarkaa dippiloomatiin kaadhimamaan seenee itti leenji'ee dippiloomaa isaa barnoota sirna gadaa kanaan eebbifamee gara siistamatti galaa dhufe jechuudha. Kanaaf calqabbii gaariirra jirra. Calqabni bara kana kitaabni isaa maxxanfame hojiitti galla. Rakkoo nu mudatu ammoo qorachaa sirreessaa leenjiin humna dabalaa deemnee barnoota kana bifa guutuu ta'een hojiirra oolchinee hawaasi keenya safuu aadaa beekumsa bal'aa kan ummata addunyaafuu hafuu danda'u qaba waan ta'eef sonni gadaa duudhaan gadaa kana keessa jiru beekumsi as keessa jiru bal'aadha waan ta'eef isa kana dhalootatti barsiisnee biyya ijaaruuf dhaloota ijaaruudhaaf kan kutannee itti deemu ta'uusaa ibsuu fi egaa ana gane yoo jedhe badhinnaan ogeessi hayyuun yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Alamuu Haayiluu bal'innaan koree kanas qindeessaa kan turan hojii kana ka'umsarraa haga dhumaa kan qindeessaa turan waan ta'eef ija ogummaatiin dhiyeessii kana isinii dhiyeessu turtii gaarii isaa wajjin jennaa horaa bulaa deebanaa. Attam jirtu naguma anaa dhufu otoo gara ijoo marii keenyaatti hin deebiin innis adeemsa qophii sirna barnoota gadaa kan jedhutti hin seenin wal baruun barbaachisaadha waanta ta'eef xinnoo ishee otoo wal barree gaarii natti fakkaata. Maqaan koo Alamuu Haayiluu jedhama. Hojiin koo barsiisaadhaa fi ogeessa sirna barnootaati. Hojii qophii sirna barnoota gadaa kana keessatti gorsaaf qindeessaa ta'e hojjedheera. Kana keessa hojii guddaa kana fudhachuudhaan muuxannoo maalii fudhattee dhufte ta'a jettu. Muuxannoo koo xinnoo ishee edda walitti ibse wal marsiisifne booda gara ijoo kootitti hojii dubbii kootitti dhufa. Imaammata barnootaa bara 1986 baay'ee hordofuudhaan itti aanuudhaan kitaabileen afaan barnootaa kutaa 1 amma 8 afaan Oromoodhaan akka qophaa'u murteen darbee ture. Kitaabilee afaan Oromoo 1-8-12tti qophaa'an keessatti qopheessuudhaan qooda fudhadheera. Qopheessuudhaan akkasumas gulaaluudhaan qooda fudhadheera. Achi yeroo afaan Oromoo sadarkaa BA'tti ol guddatu Jimmaa Yuunivarsiitii fi Haromaayaatti akka qophaa'u akka kennamu yommuu ta'u kariikulamii afaan Oromoo BA isa jalqabaa warra qopheessan keessaa tokkon ture. Achi afaan Oromoo immoo gara sadarkaa MA'tti Addis Ababa Yuunivarsiitii Finfinneetti akka kennamu yommuu ta'u sirna barnoota MA afaan Oromoo isa jalqabaa qopheessuu keessattis qooda fudheera. Qopheessuu utuu hin taane koorsota kennuudhaaf ijoollee gorsuudhaanis qooda fudhadhee achi keessatti qooda fudhadheera. Waggaa 5 irraa Wallaggaa Yuunivarsiitiin yommuu afaan Oromoo sadarkaa PhD'dhaan eegalu yaada kariikulamii sun akka inni kallattii qabatuun yaada koo kennuudhaan achi immoo yommuu barnoota isaa jalqabu koorsii kennuudhaan akkasumas immoo ijoollee gorsuudhaan qooda fudhadheera. Waggaa kana jalqaba irratti Wallaggaa Yuunivarsiitii ijoollee PhD afaan Oromoo 4 yommuu eebbisu isaan hunduma isaanii warra barsiise yommuu ta'u tokko keessaa immoo kaaniin gorsee barumsa isaa akka xumuru godheedha. Waggaa arfanarraa yoo yaadattu ta'ee kitaabileen laagim jedhu tokko qophaa'eera. Yommuu waa'ee isaa dhageenyu ilaallee akka rakkoo qabu mootummaa naannoo Oromiyaatti ibsine qoratamuu qaba kan jedhu edda nutti kennanii booda orraa dhaqee dhimmi kun mi'a ilaalamu jedhee pirezidaantii yeroo sanaa obbo Lammaa Magarsaatti warra hime keessaatii tokko achi immoo qoratamu jedhanii yommuu assaayimentii isaa nutti kennan warra qoratee ogeeyyii addaa ta'uudhaaf rakkoo maalii akka qabu jennee kaabinee Oromiyaatti dhiyeessinee kitaabi sun akka hafu warra gade keessaatii tokko. Achi immoo sagantaa achi keessatti yeroo dhiyoo keessatti kitaabileen isa bakka bu'an akka qophaa'u yommuu jedhamu kitaabilee afaan Oromoo tokko amma 4 waggaa 3 irraa qophaa'e. Kitaabileen kun amma maxxanfamanii manneen barnootaa keessa jiru. Faca'aniiru. Kitaabileen kana haala addaatiin qophaa'e
hedduu bareedduudha yoo argitaniittu ta'e isa sigaa natti kennanii gorsaa fi qindeessaa ta'ee hojjedheera. Egaa muuxannoo kana fudhanneeti kan amma biiroon barnoota Oromiyaa fi biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa nu gaafatee mee ishee kana nu qindeessi kaalatti nu garsiisnaan haa ta'u jedhee hojii cimaa kanatti fudhadhee kan itti seene kana. Kanaaf akka namoonni jedhan utuu hin taane namoota muuxannoo qabanidha. Amma asirratti fakkii isaanii kana keessa kan namoota argitanii namoota qooda fudhataniiru. Silasitti nama isinitti meera. Yeroo jalqabaa afaan Oromoo muujirra oolu qooda fudhatan keessaa tokko jedheera. Kitaabilee sanaan namoonni baratanii MA PhD isaanii qabatanii amma barnoota gadaa kana keessatti qooda fudhatan kana keessa hedduudha. Baay'ee isaanii barsiiseera. Waa'ee jarreen kanaa eenyu akka ta'an maal akka ta'an boodan sinitti himaa. Kun Oromiyaa guutuu fi bakka Oromoon jarreen kun bakka Oromoo jiraatu Matakkalii fi Walloo dabalatee orra dhufanii qooda fudhatanii attamitti filataman maal akka ta'u booda walitti seemna. Suuraan kuni seena qabeessa jedhee ilaala. Yeroo utuu hojjechaa jiru itti gaafatamaan biiroo barnoota Dr. Tolaa fi itti aanaansaa Dr. Galaanaan dhufanii nu jajjabeessanii laaqana nu affeeranii jabaadhaa jedhanii suuraa yaadannoo nu wajjin kaa'aniidha. Ittiin dhufa jarreen kanaa booda wanni ta'a. Egaa eddan kana jedhee booda mee yemmuu barnoota gadaa kana qopheessinu maalirraa kaane eessaa kaane bu'aa bayii maalii keessaa dabarre akkasumas immoo kaayyoo maaliin kaane qabiyyee maalii filatamne attamitti qophaa'e kan jedhu tokko tokkoon irra deemnee wal barsiifna. Hojiin kun barnooti gadaa kun hojiirra ooluudhaaf maal qophaa'e attamitti qophaa'e maal keessa darbee hojii ogummaa akkamittiin hojjetame inni jedhu kun barbaachisaa waanta ta'eef tokko tokkoon amma gara marii kanaatti seennu. Jalqaba irratti fedhiin barnoota gadaa kun maal ture kan jedhudha. Waan hundumtuu yommuu sirna barnootaa tokko qopheessinu fedhii irratti hundaa'a. Fedhiin hin jiru taanaan gara qophiitti hin galu. Namoonni tokko tokko kadhanii barnootni gadaa kun cal jedhee dhumaa utuutti yaadiin murtaa'e jedhanii namoota dudubbatan nan dhaga'a. Garuu akkas miti. Waggaa 26 irraa akkuma kitaabileen afaan Oromoo qophaa'anii hojiirra oolaniin utuu barnooti gadaa kun akka barnoota tokkootti qophaa'e jennee namoota gaafate keessaan tokkon ture. Ogeeyyiin namoonni achi jiran namoonni dhimma waa'ee sirna barnootaa jiran har'a barnooti gadaa akka tokkotti akka qophaa'u kan gaafatan har'a utuu hin taane waggaa 26 ta'a. Achi sadarkaa adda addaatti yeroo adda addaatti abbootiin gadaa yeroo adda addaa gaafataniiru. Hedduu isaa hin gaafadhu haala keessan deemu lama duwwaan sinii kenna. Bara 1988 akka lakkoobsa Habashaa yookiin immoo bara 1996 akka lakkoobsa addunyaatti gumiin gaayyoon godhamee ture. Yaa'ii gumii gaayyoo sanarratti abbootiin gadaa kan gaafatan cimsanii gaafatan keessaatii gadaan akka barnoota tokkootti haa kennamu kan jedhu ture. Gabaasa yaa'ii gumii sanaa ilaaluu hin dandeessu achirratti sirriitti ibsamee jira. Kun egaa immoo waggaa meeqa ta'a? Waggaa 24 ta'a. 26tti gaafatameera, waggaa 24tti keessa darbee immoo mee dhiyoo immoo maaltu gaafatame? Waggaa har'aa ji'a adoolessa keessa Jimmaa Yuunivarsiitii wanni tokko qopheessee ture. Konferensii idilee addunyaa tokko qopheessee ture. Achirratti warra qooda fudhatan keessaa nama tokkon ture. Abbootiin gadaa kan isaan cimsanii gaafatan barnoonni gadaa akka gosa barnoota tokkootti maaliif hin kennamu yeroo adda addaa gaafannee turre kan jedhudha. Kuni fedhiin hawaasaa, fedhiin abbootii gadaa, fedhiin beektotaa kan turedha. Isa qofaa miti. Waggaa sadanarraa yemmuu kitaabilee afaan Oromoo haaraa qopheessinu tokko barataan maal jedhu kan jedhu tokko fedhii tokko qorannaa xinnoo tokko gaggeessinee turre. Qorannaa sanatti kan sin ajaa'ibu ijoolleen sadarkaa tokkoffaallee jijjiirama yookiin immoo fooyya'ina barnoota kitaabilee afaan Oromootti aansanii kan isaan gaafatan barnoonni gadaa maaliif hin kenna gadaan akka barnoota tokkootti maaliif hin kennamu ture. Egaa yoo kana laalle fedhiin barnoota gadaa jiru yeroo waggaa 26 jalqabee
kan gaafatamaa ture yommuu ta'u haaraa miti. Garuu maaliif amma kana ture kan jedhu gaaffiin in kaata. Akkuma beekamu gaafa yommuu sirni barnootaa haaraa tokko qophaa'u fedhiin hawaasaa jira, fedhiin beektotaa jira, fedhiin maatiin jiraata. Garuu gara mootummaatiin maaltu murtaa'u ta'uu qaba isinitti fakkaata. Mootummaan imaammata isaa keessa gashee kun keessa galuutu irra jira kan jedhu karaachi deemaa kan jedhu hin turre. Kanaaf amma yoonaatti barnooti gadaa kun hojiirra hin oolin ture yookiin immoo hin qophaa'in ture. Egaa amma maaltu ta'e jetture yommuu jettan immoo gara ji'a salganarraati fedhiin mootummaa tokko mul'ate. Barnooti gadaa akka kan odeeffannoo qabutti egaa mootummaan isa dura jalqabuus hin danda'a. Ani kan natti himame jechuudha kan itti seenne. Itti funadheedha. Biiroon aadaa fi barnoota Oromiyaa wanni tokko dhaaban koree tokko dhaabanii ogeeyyii biiroo barnootaaf biiroo aadaaf turizimii kaabaan anas bakkeedhaa dabalatanii namootas dabalatanii mee barnooti mootummaan gadaan akka gosa barnoota tokkotti akka qophaa'uuf fedhii qabaa. Mee isee kana gadaan akka barnoota tokkotti qophaa'u immoo gosa barnoota biroo kan agalu kan jedhu tokko mee qorannaa nu godhaatii nu dhiyeessaa jedhan. Haaluma kanaan teenyeetu gareen kun ol ga'eetu hin qoranne. Already yommuu teenyee ilaallu akka gosa barnoota adda addaa keessa gadaan galeera. Fakkeenyaaf akka afaan Oromoo keessa galeera. Akka hawaasa keessas barnoota hawaasa keessa galeera. Garuu amma duudhaaleef soonaaleen gadaa tokko tokko afaan Oromoo keessa haaseenu iyyuu malee kaayyoon achitti afaan Oromoo keessatti ittiin gashine yeroo sanaa inni duraa gadaa barsiisutu hin taane gadaan qabatanii dubbisuuf barreessuu ture. Kanaaf hin qoranne maal ta'a? So akka barnoota tokkotti yoo qophaa'e vaaliyuu maalii qaba kan jedhu gara sanatti kana keessa gashuudhaaf immoo soonaa dhaadhaatamii qaba gadaan kan jedhu ilaalle. Inni tokko gaa kan ilaalle keessaa duudhaaleef soonaaleen gadaan qabu. Gadaan qabu kan jechuun Oromiyaa keessaa fi kan jiru keessaa maal kan jedhu ilaalle. Inni taanu gadaan waggaa 600 ol utuu walirraa hin citin geggeeffamaa ture. Waggootii kana keessatti attamitti dhaloota guddisa inni jedhu ilaalle. Dhaloonni gadaan guddatan immoo maal fakkaatu kan jedhu hin ilaalle. Achi Oromoon wal fakkeenya gadaaf barnoota ammayyaallee ilaalle. Amma yommuu ilaallu gadaan ijoollee sadarkaa tokkoffaarra jiran dabballeen jiru. Kutaa 1.8 waggaa 1.8 mana barnootaa immoo akka imaammata jirutti waggaa 7tti galu. So yeroo jalqaba galan mana barumsaa gadaa fi barnoota attamiitu kennama. Gadaan attamitti ijoollee kana keessa barsiisu kan jedhu kan barsiisa kan jedhu silaalleetu wal fakkeenya hedduu argine. Achi keessa boodanitti dhufa. Kan keessa hin jirre barreessuu dubbisuu malee amma elements of modern education kan jedhu gadaa keessa jira. Inni ilaala achi jabana kana beekumsa xabboo indigenous knowledge jedhu kana kan attamii qaba gadaan kan jedhu ilaalla. Addunyaan immoo UNESCO dabalatee barnoota xabboo kanaaf ilaalcha attamii qaba kan jedhu kan asirrattis yoo yaadatte waggaa 5 dure sadarkaa yuunivarsiitiitti mariin hin geggeeffamu ture waggaa jalqabaa irratti. Waggaa jalqabaa irratti geggeeffamu keessaati namoota dhufanii mariisisan keessaati amma civicsii jettan beekumsi xabboo kun hoo jira. Isa wanni maaliif keessa bakka buuftanii barsiisu kan jedhu jira. Kanas ilaal. Achi UNESCOon amma gadaan qabeenya Oromoo duwwaa miti qabeenya addunyaati. Gadaan bulchiinsa dimokiraasii jedhamee galmee gadaa keessatti kan qophaa'e isa tokkicha. Warri kaan hojii harkaafaa waan akkasiiti malee bulchiinsi dimokiraasii jedhee gadaatti qophaa'e hin jiru. Yommuu kana laallu gadaan faayidaa hedduu qaba. Oromoo waggaa 600 ol qabatee dhiyaachuunsaa waan gaarii waanta ta'eef namoonni akka beektan waan gaarii qabatee deema malee waan hin taane qabatee hin deemu. Lammata immoo UNESCO dhumti fudhatee lakkii kan Oromoo duwwaa miti kun kan addunyaati jedhee qabeenya addunyaa gochuunsaa
waan ciccimaa keessatti argame. Proposaalii isaa sana kan qophaa'e biiroo aadaan ilaalaan ture waan ajaa'ibaati kan keessa jiru. Inni kun tarii iddoo biraatti warri ekspertoonni aadaa fi wanni ilaaluu danda'a. Egaa kana laalleetu koreen kun proposaalii maalii qopheesse dhiyeessee biiroo barnoota Oromiyaaf aadaadhaa fi already barnoota gosa barnoota adda addaa kee galeera. Garuu akka barnoota tokkotti yoo barate immoo faayidaa kana qaba jennee proposaalii sana dhiyeessine. Akka maaliiti gadaan akka barnoota tokkotti qophaa'u kan jedhu. Egaa kun gara ji'a sadgan irraa ture. Gidduutti dubbiin koovidii kun dhuftee immoo amma ta'e booddeetti hafe. Isa booda ji'a sadii booda biiroon aadaa fi turizimii fi biiroon barnoota Oromiyaa proposaalii kana dhiyeessaa jiran. Proposaalii kana edda dhiyeessine booda gaariidha. Mee kallattii barnoonni gadaa qabu akka filoo chaartii nu qopheessaa jiran. Gadi fageenyaan osoo hin taane amma kutaa tokkotti maaltu baratama? Kaayyoon isaa maal ta'a? Qabiyyeen isaa maal ta'a? Maal malli baruu barbaachisa kan jedhu attamitti hordoffiin madaalii kan jedhu tokko kan kutaa tokkoon qopheessine. Kutaa lamatti immoo akkasuma kana baratu jennee tokko kaanee amma 8tti deemne. Biiroon barnoota Oromiyaa fi aadaa kan nu gaafatan immoo 12 dhaqaa jedhan. Nuti lakkisaa hojiin qophii sirna barnootaa kun baay'ee rakkisaa walxaxaa waanta ta'eef mee kan sadarkaa tokko amma 8tti deemnee isa booda muuxannoo sirraa argamuutiin tarii sattaa nutti adeemu kan jedhu ture. Haala kanaan proposaalii kana filoo chaartii kana immoo qopheessine biiroo barnootaa fi biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaaf. Naa biiroon itti gaafatamaan biiroo barnootaa Dr. Toraaf itti gaafatamaan biiroo aadaa fi turizimii obbo Kabbadaan namoota isaanii fudhatanii filoo chaartii qopheessine kana edda ilaalanii booda filoo chaartiin kun baay'ee gaariidha. Itti fufaa jedhame. Amma gara maaliitti jijjiiramuu qaba? Filoo chaartiin qophaa'e kuni gadi fageenyaan ilaalamee gara sirna barnootaatti jijjiiramee sileebasiin qophaa'uu qaba. Egaa maal goone edda isaan deemaa jedhanii proposaalii koreen dhiyeesse edda fudhatanii booda mee filoo chaartii kana gadi fageenyaan gabbachuu qaba kan jedhudha. Eenyutu gabbisa? Namoota wanni kana keessatti qooda fudhatanidha. Egaa yemmuu isaan fudhadhaa jedhanii yemmuu isaan itti fufaa jedhanii gara ajijjiiramu jedhanii yaaddoo cimaa tokkotu ture. Yaaddoo fi xiyyeeffannoo dhugaa sa'uudhaaf yemmuu Dr. Tolaan Alamu egaa wanta kana sinitti kennineerra jedhanii guyyaa sana irra hin bule. Maaliif sinitti fakkaata? Waa'ee sirna barnootaa baay'ee qopheessuun rakkisaaf hedduu walxaxaadha. Sirna barnootaa isa haaraa tokko qopheessuun isaati sirna barnootaa isa dure tokko fooyyessuudhaaf baay'ee rakkisaa dubbii walxaxaa kan waan addaa gaafatu. Maaliif rakkisaa ta'e? Maaliif itti yaaddoo ta'e yoo jettanii tokkoffaa gadaa yeroo jalqabaaf hojiirra oola. Gara barnootaatti seenaa jechuudha. Isa gara barnootaatti seenu kanaati namoota beekumsa dandeettii muuxannoo obsaaf yeroo qaban barbaachisa. Yoo asitti bade namoota dandeettii qaban beekumsa qaban muuxannoo qaban obsa qaban hin jiru ta'e waan gaarii tokko qaba. So yaaddoon keenya inni guddaan inni tokko maa inni namoota akkasii kana eessaa argannaadha. Namoota akkasii kana eessaa argannaadha. Inni taana yemmuu sirna barnootaa tokko qopheessitu waa baay'ee beekuu sirreera. Waa'ee barataa beekuu sirreera. Waa'ee barsiisaa beekuu sirreera. Hawaasa sirni barnootaa sun keessatti hojiirra oolu beekuu sirreera. Kanaaf amma fakkeenyaaf kan ilaalamuu irra qabe gadi fageenyaan barataadha. Barataan fakkeenyaaf umuriin isaa maal fakkaata? Fedhiin isaa maal fakkaata? Sadarkaa barnootaa maalirra jira? Dandeettii attamii fi barnoota attamii fudhatee fakkeenyaaf kutaa tokko ni dhufu jedhu gadi fageenyaa ilaalamuutu irra jira. Cal jedhanii sirna barnootaa qopheessee jechuun xalaa barreessuun kun beekuudha. Inni taanu barsiisaan illee maal fakkaata kan jedhu illee yaaddoo ture. Barsiisaan yommuu jennu sadarkaan barnoota isaatii murteessaadha. Dandeettii barnoota sanaa murteessaadha. Leenjii muuxannoonis hedduu barbaachisa. Egaa sirna haaraa tokko
qopheeffamee haala gaariin qophaa'ee garuu barsiisaan hin jiru taanaan hojiirra ooluu hin danda'u. Kanaadhaaf kunis yaaddoo ture. Achi hawaasumti Oromooyyuu maal fakkaata in fudhataa ilaalcha attamii qaba kan jedhu ture deeggarsa attamii godha kan jedhus tureera. Karaa kanallee baay'ee yaaddoo nun turre maaliif waggaa 26 kaasee gaggaafatamaa wanta tureef. Inni itti aanu bakki itti kennamuudha. Inni kun haala mana barnootaatii fi inni itti aanu fi inni kun haali barnootaa taa'umsa daree ilaala garuu inni cimaan sirna barnootaa tokko haaraa tokko hojiirra oolchuudhaa fi hooggansi barnootaa fudhachuu jira. Hooggansi barnootaa fudhatu tuun taane warri manneen barnootaa hoogganan warri aanaaf wanni irra ta'an kun deeggarsa maalii godhu in fudhatu moo in fudhatan kan jedhu jira. Biyyuma kana keessa kitaabileen barnootaa qophaa'anii haala haaraan qophaa'anii garuu wanta gama sanaan deeggarsi hin jirreef seeraan kan hojiirra hin oolin hedduutu jira. Inni waan gara biraa. Egaa kanneen kan adda baafachuun isa jalqabaa irratti dirqama ture. Kuni xiyyeeffannoo kana irratti kenname. Yaaddoon keenya inni itti aanu immoo kan beekamuu qabu imaammata mootummaa adda addaa beekuun dirqama ture. Kitaabileen barnootaa waan fedheessa ta'uu tokkoffaa siyaasarraa bilisa ta'uu qaba. Lammata immoo imaammata mootummaan baasu adda addaa wajjin walitti bu'uu hin qabu. Egaa kan ilaallee gadaa keessa kan jiru imaammata mootummaan hordofu wajjin bakka itti walitti qabu ta'a attam goonee addaan baafanna kan jedhu jira. Kanaaf kan ilaaluun irra ture heeraaf seera mootummaan ni jiru. Isa keessa fakkeenyaaf attamitti immoo gadaan immoo kana ilaala kan jedhu isas xiyyeeffannaa gochuun nurra ture. Inni itti aanu biyyi kun akka biyyaatti addunyaa irra kan walii mallatteessite jira. Walii galtee idilee biyyoota adda addaa wajjin walii mallatteessite jira. Innis wanti baratamu kanaa wajjin walitti bu'uu hin qabu. Fakkeenyaaf imaammata qabeenya uumamaa fa'aa jira waan akka beelladaa fa'aa jira. Kanaaf amma dura aadaa keessatti fakkeenya tokko isin kaa'uudhaa fi bineensa akka leencaasa ta'uu akka qeerransaasa ta'uu ajjeesanii geeraruun jira. Wanti kun egaa wanta achi keessa garuu amma kun hin deeggaramu. Wanta akkas akkasiillee gadi buunee bakka ilaallee barnoota gadaa wajjin attamitti addaan baafanna. Waan akkasii kun baay'ee ka'ee kun jira yemmuu jedhamu yemmuu ilaallu karaa seeraallee seera ammayya biyyattiin hordoftuuf mootummaan naannoo Oromiyaa baafatee itti gargaaramu wajjin bakka baay'eetti wanni ta'u ta'e iishuu akkas akkasii ilaalleetu ilaalaa turre. Inni taayyu yemmuu kitaaba sirna barnootaa tokko qopheessinu maa irraa eegala kaayyoo addaan baafachuu irraa eegala. Yoo kaayyoon bade waanuma hundumaatu bada. So gaaffiin keenya inni guddaan inni ture tokko amma barnooti gadaa kun yeroo jalqabaaf hojiirra oola. Yeroo jalqabaaf yemmuu hojiirra oolu kaayyoon ka'umsa ta'u kanaaf hin turre. So kaayyoon barnoota gadaa kana eessaa arganna kan jedhu jira. So saayinsii sirna barnootaa tokko waan nutti agarsiisu jira. Kaayyoo sirna barnootaa tokko eessaa argatta maalirraa argatta kan jedhu jira. Inni jalqabaati hawaasa Oromooti. Hawaasa Oromoo gadaatti gargaaramurraatii maal ta'a maal baratamuu barbaada akkas kan jedhudha. Inni taanu imaammata mootummaan hordofaa jiru. Dirqama imaammata mootummaan ilaalaa jiru. Isa keessaatii mootummaan immoo maal barbaada kan inni wanni ta'u kan jedhu jira kaayyoonsa. Hayyootas jira. Hayyoota irraan argatta. Maal ta'uu qaba attam ta'uu qaba kan jedhu in argatta. Barsiisaan illee jira. Barataan jira. Kanaaf odeeffannoo jarreen kanarraati funaaname meeqoo kaayyoon barnoota gadaa kana ta'uu jechuun dirqama ture. Kun amma yemmuu teenyee ilaallu hojii salphaa isinitti fakkaata yemmuu akka dubbadha garuu yemmuu sileebasii qopheessine sana marii godhame maal godhame keessatti yeroo baay'ee kan yeroo keenya fudhate tokko keessaati kutaan tokkotti maal ta'a lamatti maal ta'a sadiitti maal ta'a jennee addaan baafannee itti deemuun tokko inni dhumaa kaayyoo barnoota tokko yemmuu qopheessinu barreessinu hirmaachisaa ta'uu turreera paartisipaatariidha. Nam tokko barreessee gadi hin ergu. Hundumtu barataan barsiisaan beektonni egaa kun ka'eeda fudhachuu turreera irratti olii galuu turre haala itti barreeffamu irratti illee
hedduu xiyyeeffannaa goone. Egaa kun yommuu ta'u kaayyoo addaan baafachuun rakkoo ture. So kaayyoo barnoota gadaa kutaa tokko 80 akkamittiin addaan baafannee kutaa tokkotti 2 3 4tti qoonnanni jedhu yaaddoo keenya ture. Inni taanu qabiyyee filachuudha. Qabiyyee filachuun akkuma beektanii gadaan waa hedduu qaba. Yommuu teessanii ilaaltan ooshin jedhu bal'aa waan hedduu of keessaa qaba. Haa ta'u malee immoo barnoonni idilee immoo yeroodhaan kan daanga'edha. Yeroodhaan kan daanga'edha. Amma fakkeenyaaf yeroo nutti kennan kutaa tokko amma 4 torbanitti guyyaa 3 baratu jedhame. Kutaa 5 8 immoo torbanitti guyyaa 2 ilaalaa gaa. Amma kana keessa gadaa jiru duudhaaleef soonaalee gadaa keessa jiru keessaati qabiyyee kan kutaa filachuun hagam rakkisaa akka ta'e inni kun gara biraadha yaaddoo ture. Qabiyyee immoo filannis immoo caljennee filanna miti. Barattoota ilaaluun jira keessatti umurii isaanii barnooti umurii wajjin hin deemu ta'ennaan amma fakkeenyaa booda dhufaa kan kutaa tokko attamitti akka barnoota ammayyaa wajjin walitti qabne gadaan immoo attamitti akka kana amma barsiisaa ture irra dandeettiin barattootaa ilaalamuu qaba. Sadarkaan barnootaa illee jira, hubannoo isaan qaban illee jira. Caal jedhameeti miti kan inni qophaa'u maan kaayyoon taa'u. Kanaaf inni kun illee qabiyyeen filatamu inni kun jira. Inni taanu barnooti sirna barnootaa tokko yommuu qophaa'u waan ilaalamu horizontaal relationship kan jedhudha. Horizontaal relationship barnoonni akka gadaa tokko akka gosa barnootaa tokkotti qophaa'a. Garuu duudhaaleen soonaaleen gadaa tokko kitaabilee akka afaan Oromoos haa ta'u akka barnoota hawaasaa keessa gaggalaniira. So inni kun wal rukutuu hin qabu. Kanaaf amma kutaa tokko keessatti waama tokko baratamuu hin qabu achittis asittis attamitti addaan baafannaadha. Inni taanu hariiroo kitaabileen gadaa wal duukaa qabanidha. Vertical relationship isa jedhudha. Kutaan tokko baratamu ka'umsa ta'a bu'uura. Kutaan lamamummaa irratti hundaa'uu qaba. Isa sana irratti hundaa'uu qaba. Kutaa 3 immoo isa irratti hundaa'uu qaba. Haala kanaan deemeetu haala recycling kan jedhuun deema. Amma fakkeenyaaf gara kana akka recycling kana gashinee keessatti kutaa 8 irratti maaliif sitti fakkaata? Kutaa 5 amma 8 kan jiru gadi fageenyaan garuu kutaa 8 immoo ijoolleen qormaata Oromiyaadhaaf qophaa'ufti waanta ta'eef kutaa 8 akka recycling godhu jedhaneetu waan ciccimaatti kennin. Egaa inni kun qabiyyee kana attamitti filannaa inni jedhu gara biraadha. Inni taanu duudhaalee soonaalee gadaa jedha Oromiyaa bakka adda addaati filachuun irra qaba. Itti noo fakkeenyaaf Kamisee kaasee Matakkalii dabalatee Oromaadha bakka keessa deemne hundumaa boodasitti immoo inni kun kaayyoon keenya inni guddaan gadaa bakka tokkoo fuudhanii waaltessuu utuu hin taane gadaani vaaliyuu adda addaa qaba. Inni vaaliyuu adda addaa qabu kuni attamitti keessa nammaadha. Approachiin keenya isa prescriptive ta'e utuu hin taane descriptive isa jedhan hordofne. Kanaaf duudhaaleef soonaalee gadaa in argitu kan hundumaa eessa akka gale tarii boodan dhufu. Egaa qabiyyee edda filannee booda kaayyoon cimaa inni immoo attamitti dhiyeessinaadha. Kitaaba keessa maaliin keenyaa format and presentation jedhu. Kitaaba keessatti qabiyyee gaarii tokko filannee yoo haalli itti dhiyeessinu badee barataa hin hawwatu, barsiisaas hin hawwatu. Nama dhuunfaan barachuullee qabu hin hawwatu. So edda kitaaba kana qabiyyee kana qopheessine qabiyyee kana filannee booda kunis mataa bowwuu tokko ture. Inni taanu yaaddoon keenyaaf xiyyeeffannaan namoonni qooda fudhatan hojii akkasii keessatti namoota waliigalan qabuutu jira. Waliigala jechuun yaada irratti falmanii maan ishuu gadaan achi duudhaalee soonaalee gadaa irratti mari'atanii waliin hojjechuu wal qindaa'uun dirqama. Kanan ta'u taanaan waan gaariin hojjetamudha. So namoonni gadaa kana akka kitaabilee gadaa kana akka qopheessanii fi filatamanii Oromiyaa guutuurraa filatamu. Fakkeenyaaf fi bakka Oromiyaan jiru jireera. Waliigalu laataa kan jedhu gama yaaddoo ka'u ture. Yeroo jalqabaaf ol argu namoota qooda fudhatan kana keessaati parsantiin 98 yeroo jalqabaaf ol argan warra ammas suuraa isaanii argitan. Egaa waan ajaa'ibaa garuu yeroo jalqabaaf ol arginu malee yaaddoon keenya asirratti namoonni achitti argitan suni
wal fudhachuuf walii wajjin hojjechuudhaa fi guyyaa lama caalaan fudhan. Isa booda amma jabana kana yommuu isaan argitan, yommuu isaan waliin taphatan, yommuu isaan sirban, yommuu isaan geeraran, yommuu argitanii namoota bakka tokkotti dhalatanii guddatan fakkaatu malee namoota yeroo jalqabaa fi bakka adda addaa dhufanii wal argamu. Kanaaf ogeeyyii kana gama kootiin galata guddaa qabu kan jedhuun galata guddaa qaba. Jaalalaaf galata isa qabu jechootaan ibsuu hin danda'u. Inni yaaddoon biraa inni ture kanarratti aanee kitaaba yookiin immoo sirna barnootaa tokko yommuu qophaa'u kan rakkoo itti fidan keessaatiin dhiibbaa alaan dhufu. Dhiibbaa karaa qopheessitootaa otoo hin taane dhiibbaa qopheessitoota alaan dhufuudha. Inni kun external factors jedha saayinsiinsaa. Fakkeenyaaf kan sodaachaa ture. Gama mootummaatiin ariifadhaa hojjedhaa jedhamee nu ariifachiisuu kan jedhu ture. Yommuu waa tokko jarjartiidhaan hojjetanii qulqullinaan hojjetanii taa'anii itti yaadanii hojii ogummaa hojjechuunis hin jiru. Kanaaf inni kun kaayyoo keenya ture, yaaddoo keenya ture. Maal nuun jedhu biiroon barnoota Oromiyaa hojii nu ariifachiisu moo hojii keenya keessa seenu moo maal ta'a kan jedhu yaaddoo ture. Maaliif ilaaluu sirraa yommuu waa hojjettu isaafis qopheessuuf jira. Garuu biiroo barnoota Oromiyaaf biiroon aadaaf turizimii Oromiyaa guyyaa tokko hojii keenya keessan seenu. Deeggarsa barbaachisurraa gochuurraa kanaaf dhufanii nu jajjabeessuurraa kanaaf guyyaa tokko hojii ogummaa keenya keessan seenu. Kanaaf biirooleen kun lamaan galata guddaa qabu. Yoo hojii isaaniitu ta'eyyuu garuu hojii ogummaan akka hojjetamuuf ogeeyyii kana gadhiisanii hojii ogummaan akka hojjechuun isaanii waan guddaadha. Yeroo namoota akkasii biiroo akkasii argachuun jabana kana baay'ee nama gammachiisaa. Isaanii hojjechuudhaafis egaa baay'ee gammannee hojjenne isa kana. Egaa yaaddolee kana immoo caljennee yaaddolee kana teenya immoo maal goona kan jedhu dura. Isarratti taanee gara furmaata maal gootarree kunoo jira maal gootan kan jedhu ilaala. So inni jalqabaa sila isinitti meedha namoota kitaabilee qopheessan kana beekumsa, dandeettii, muuxannoo, yeroo obsa qabu kan jedhudha. Kanaaf namoota attamii filannaa kan jedhu waan walii gallee bakka adda addaatiin duudhaalee, soonaalee, gadaas bakka adda addaa filachuudhaan dirqama ta'a. Egaa namoota attamii filaa jenneen. Jalqaba ulaagaalee baafne namoota attamiitu dhufa kan jedhuudhaan biiroon barnootaaf aadaa akka filataniif utuu kana gootanii kan jedhu nuti yaada dhiyeessine. Inni jalqabaa kan filatamuu qabu namoota gadaa keessatti dhalatanii guddatanii baratan. Kana jechuun maal jechuudha? Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti gadaan utuu oolirraa hin citin bakka inni itti hojiirra oolaa ture jira waggaa 26 ol. Isaan keessaa amma gara Booranaa, gara Gujii, gara Tuulamaa, bakka Maccaa kana fa'aa yoo fudhattan jira. Kanaaf namoonni gadaa kana keessatti dhalataniiru gadaatu guddise. Isa yoo barataniiru dhimma gadaa kana irratti qorannaa gaggeeffannu jedhu kun dirqama ture, kun isa galuu turre jira jenne sadarkaa tokkoffaatti. Lammaffaa yuunivarsiitii irraa bakka adda addaas ta'u namoonni gadaa irratti qoratan qooda fudhachuu qabu. Ulaagaan lammaffaa. Ulaagaan sadaffaa biiroo aadaaf turizimii irraa ogeeyyii aadaaf seenaa qooda fudhachuu qabu. Kana jechuun immoo necessarily biiroodhuma sadarkaa biiroo tun taane bakka adda addaa jiru isaan qooda fudhachuu qabu jenne. Biiroo barnoota Oromiyaa irraa ogeeyyii sirni barnootaa galuutu irra jira. Achi yuunivarsiitii irraa ogeeyyii sirna barnootaa amma isa qabiyyee kana attamitti dhiyaataa maal ta'a kan jedhu achirratti beekumsa barbaadaa fi ogeeyyii afaan Oromoo tokko ol qabataa. Lammata immoo yommuu teenyee ilaallu gara qubeessuun gara hima ijaaruun, keeyyata ijaaruun kun barbaachisaadha. Waan goonu miti caljennee xalaa barreessina taanaan kan kitaaba keessu akaadaamik raayitingii mataa isaatii qaba. Kanaaf isaan kun keessa galutne mee yaada maalii qabu kan jedhudha. Barsiisota sadarkaa lammaffaa, tokkoffaa fi lammaffaa illee keessa galamu jedhame. Achi sira isin jedhe namoonni kun immoo bakka tokko utuu hin taane Oromiyaa guutuu fi bakka Oromoon jiraaturraa kan filatamu kan ta'udha. Mee maal keessa deemtanii attamitti bakka filatan isa jedhu kana ilaalu. Mee gararraa dhumaa gara kaabaati Walloorraa jalqabne. Walloorraa
nama fudhan namni jira achi keessaatti akka identify godhan Karrayyuutti dhufnee Karrayyuu keessaas jira namoonni baratan jabana kana bakka hundumaa jira gara Harargee kana keessa illee hin ceene achis namoonni jiru Arsii kanatti dabarre hin barbaadaman jiru gara Gujii Booranaatti gaafa jennu immoo achis namoonni jiru bakka garaawanii ta'e namooti baratan jiru even sadarkaa yuunivarsiitii waan kana jiru achumatti immoo hin deebine kan yeroo baay'ee dagatamu uummanni Oromoo tokko jira Gabratti illee hin golle aadaan isaa waan isaa maal fakkaata kan jedhu ilaaluudhaaf achi gara kibba dhiyaa Oromiyaa macca gara Ilubaaboor Jimmaa kana dhaqne achi immoo qaxxaamurree macca dhumaa gara Godaa gara Matakkal keenye gara Mata gidduu dabalannee achi Tuulama giddu galeessatti ol geenye so amma yommuu teenyee ilaallu Gadaan duudhaaleef namoonni qooda fudhatan bakka adda addaa keessa kanaa dhufuutu irra jira waan ta'eef kanaaf innan silasin jedhu Oromiyaa guutuu fi bakka Oromoon jiraatu hundumaa keessaati qooda fudhataniiru inni jedhu furmaanni tokko ogeeyyiin akka itti filatamuu qabaa isa jedhudha. Inni taanu edda ogeeyyii silasinitti meera firoo chaartii qopheessine booda biiroon barnoota Oromaa biiroo baadaan turizimii edda itti deemaa jedhee yaaddoo ta'e innaane so maal goonaa firoo chaartiin kun inni kallatti barnoota gadaa agarsiisu kun fooyya'uu qaba. Kanaaf ogeeyyii amma kanaan fille keessaati kana barbaadne wanni goone biiroon aadaaf turizimii namoota 19 nuu filan ogeeyyii kana. Ogeeyyii kana ajini gaan teenye Bishooftuutti ol geenye Bishooftuutti ol teenye utuu gara wanni firoo chaartii kana gara maaliitti qopheessuutu nurra ture gara fooyyessuun nurra ture. Akkuma isiniin jedhe warri kun parsantiin 98 waliin beekanii walitti dhufanii silasinitti meesa kana. Garee kana maal goone iddoo lamatti qoonne warra 19 kana. Isa booda koreen firoo chaartii qopheesse nuti kana qopheessineerra kutaa tokkotti kanatti baratamuu qaba jenneerra kaayyoon isaa kana ta'aa jenneerra haalli itti dhiyaasuu bar kana jenneerra mee isin immoo ilaalaati wanta kana gabbisaa jenne. Isa booda gareen tokko kan mataasaa hojjete maal goone isa booda kan gareen lamaan tokko hojjete walitti finneetu firoo chaartii tokko keessaa baan isa duraa sana fooyyessuudhaan itti dabaluudhaan waa tokko gochuudhaan isa walitti finne. Firoo chaartii kana irratti hundoofnee utuu gara sirna barnootaa fi sileebasiitiin qopheessin si'a 4 fooyyeesse gareen kun. Si'a 4 qopheesse. So maal goona isa tokko qopheessineerra ishi keenya meerra deebinee ilaalla jennaan maal galaa attamii sila sinitti meera rakkoon inni jiru inni guddaan gadaan bal'aadha hedduu qabaa attamitti fillaadha isa keessa. Egaa kana keessatti si'a 4 qopheessinee kun almost kana hojjechuun 7 sadii ol nutti fide. Isuma jirayyuu qopheessuun maaliif amma danda'ametti waan gaarii qopheessinee waan gaarii filannee Oromoo bira akka ga'u goone. Achi edda kana murteessinee booda the next maal ta'a isinitti fakkaata gara sileebasiiwwan qopheessuutti ceene. Sileebasii qopheessuun maal jechuudha? Inni jedhu fakkeenyaaf kutaa tokkotti kallattii kanu keenya kana barataadha. So kan kutaa tokkoo kaasee barnoota meeqatti hirama inni achi keenya kennu kan jiru. Barnoota 1 2 3 jenne saleessan jennu achiin ba'a. Isaa ol immoo yoo fudhattan kan kutaa 2 boqonnaa meeqatti ta'a? Boqonnaa 3tti meeqattaa? Boqonnaa 4tti meeqattaa? Maaltu galaa? Isa sila isinitti hime horizontal vertical dandeettii ijoollee qabatee kan deemu kana qophaa'a. Egaa as keessattis kan kaa'uun irra ture tokko dareef tokko barannoof isa ta'u boqonnaa fi kaayyoon addaan ba'u turreera. Fakkeenyaaf barnoota tokko kan kutaa tokko irratti kaayyoon isaa maal ta'a kan jedhu ta'a boqonnaa tokko. Qabiyyeen isaa maal ta'a kan jedhu attamitti dhiyaata kitaaba keessa kan jedhu jira. Malli baruu barsiisuu kun maal ta'a jedha. Attamitti immoo ijoolleen barachuu see hordoffi madaalliin geggeeffama kan jedhu kan barannoo tokko akka itti deema kan barannoo 2 akka itti deema kan kutaa tokko 2 3 akka itti deema. So akka walii galaatti immoo kaayyoon kutaa tokko maal ta'a achi keessatti yemmuu ijoolleen maal ta'a dhumarratti maal wanni ta'u kan jedhu tokko akka minimum competency kan jedhu kaayinee
haala kanaan deemne. Egaa filoo chaartii sana gara sirrii deebisiitti qopheessuun immoo agam akka rakkisaa ta'edha. Sira isinitti meera asirratti kaayyoon keenya waaltessuu miti descriptive approach fudhanneen. Kanaaf duudhaaleef soonaalee gadaa bakka adda addaati filata fakkeenyaaf kamisee jalqabee jedhee amma ol deebinee bakka hundumaa keenyu kana keessatti kamiin filannan jedhu kanarratti mataa ol cabsaa turre baay'ee ol falmaa turre. Kanaaf egaa kitaabileen barnoota gadaa Oromiyaa hunda urgaa'uu qaba kan jedhu qabna turre. Urgaa'uu qaba. Oromoon ol baruu qaba. Gadaan amma gadaan federeeshinii jira. Kan ajaa'ibaa immoo federeeshinii baay'ee hedduu kan ol fakkaatudha. Isa kana. Kana keessatti egaa duudhaalee soonaalee barbaachisu ta'e kana kan federeeshinii gadaa hundaa attamitti hammachiifnaadha. Kana egaa yommuu teessanii ilaaltan hagam akka rakkisaa ta'e hin hubattu jedheen deema yaada. Haala kanaan hin qabanne yommuu wanni kana gennu xiyyeeffannoo qophii silatti goone tokko jira. Yommuu qopheessinu maa inni xiyyeeffannoo nuti goone yommuu filannu yommuu qopheessu tokkoffaa isirratti meera gadaan akkamitti ijoollee barsiisanii jedhu waan baay'ee wanniidha. Amma fakkeenyaaf early childhood isa afaan Ingiliziin jedhan gadaa keessatti argitu. Mee ka'umsa attamitti goona gadaa kutaa tokkotti kan argitan amma kitaabilee sana keessa fakkii xabiisa garuu qajeelcha barsiisaa keessa baay'ee nanneedha barsiisaan akkatti barsiisu. So amma achi keessa tapha adda addaatu jira. Early child education kana keessatti barsiisonni gogaan hin jiru. Hin ta'us umurii jiru hin deemu. Kanaaf tapha adda addaa gadaan Oromoo ittiin barsiisu maal ta'a kan jedhu hin fille. Fakkeenyaaf sila isinitti meera barreessuuf dubbisuudha. Xabiisaan attamitti Oromoon lakkoofsa barsiisa. Fakkeenyaaf amma tokkeen maal yoo jettanii afaan Oromoon tokko lama jennaa yookiin immoo Ingilizanyaan 1 2 3 gadaan garuu kan ittiin barsiisu gadaan uumamaa jiru walitti qabee barsiisa. Fakkeenyaaf tokkoon maal jettee tokkeen quba gara lamaa gaafa dhattu immoo mucha reetii ta'uu isaati uumama attamitti lakkoofsa akka sadansaa sunsummaan afran mucha isaa akka hidhee deema inni kun xabiisa rakkaata. Gadaan gara gajjala oduu durdurii barsiisa. Oduu durdurii kun immoo ijoollee barnoota duudhaaf soonaalee adda addaa barsiisu malee akka isa orri faranjii amma gogaa miti. Amma waa'ee baaterfilaayi faatti waan akka gadaan garuu akkas miti. Amma gadaan attamitti ijoolleen naamusa gaarii godhattee deemti. Gorsa fudhachuun attam ta'a. Sobuun rakkan ta'e waa hedduu jira amma gara kana gara kutaale kun immoo xabiisaa itti maa wanni godha. Inni taanu ibboodha. Amma ibboo kana yoo fudhattanii ibboon ta'ee kana yommuu barsiisan maaliif barsiisu kan jedhu jira. Achi keessatti waa hedduu agarsiiftu. Ibboon cal jedhee utuu ta'e xabiisa ta'e garuu gara cognitive developmentiitti deema. Cognitive sammuu isaanii itti yaadu. Amma gara gajjallaattis wanta akka guni xiinsammuu kana guddifachuu jira kun keessa jira akka itti barsiisa. Xabiisa waa dinqisiifatan fakkeenya waa jaaj kan jedhu jiru kun uumamni maal akka fakkaatu uumamallee barsiisa. So waan akkasii kanatti gaati xiyyeeffannoon kennine kuni maaliin jalqabneetu xabiisaan deemneetu gadaa barsiisna dhaloota attamitti bu'uura buusna kan jedhu ka'umsi kun xiyyeeffannoo keenya isa guddaa ture. Inni taanu akkuma isinitti hime barattoota umurii isaanii fedhii isaanii kutaa tokkotti fakkeenyaaf kutaa 7 waggaa 7 okay achi immoo maal gaadha kutaa 8 maal fudhattee dhufti fedhii interestii isaanii hin jijjiirama ijoolleen kan isaan baratan hin jijjiirama akka isaan itti taphatan dubbatan yookiin immoo akka isaan itti behavior godhan illee so kun ilaalu turan dandeettii isaanii kana kan waggaa 7 waggaa 8 waggaa 9 ennee immoo ijoolleen kutaa 8 geessutti umuriin isaanii maal fakkaataa kun kan deemu keessa deemuun dirqatu dha. Inni taayu yommuu duudhaalee fi soonaalee gadaa kana filannu kun kutaa tokko kan keessaa filannu kan xiyyeeffannuun irra jira jennee jedhu gadaan sadarkaa mataa isaatii qaba. Fakkeenyaaf waggaa 8 yommuu deemu ta'u amma kan kutaa tokko waggaa 1 dabballee keessa jira. Waggaan kan kutaa 7 kan kutaa 8 maa inni ijoolleen baratan dabballeedha. So dabballeen kun attamitti barsiisa gadaan maal jedhe ijoollee attamitti kan jedhu haala kanaan kaafneetu fakkeenyaaf
haayiraarkii gadaan ilaal isteejii isaa fakkeenyaaf dabballeetii gara gaammee xixiqqaa gaammee xixiqqaati gara gaammee guddaatti yommuu ce'an gurguddaarraa gara kuusaatti yommuu ce'an kuusaarraa gara raabadooriitti yommuu ce'an raabadoorii gara gadaa jedhanii yommuu achi immoo gara yubaatti yommuu deema yubuutumaa gara gadamoojiitti so maal ta'a gadaan sadarkaa adda addaatti waa'ee attamitti barsiisaa duudhaa maaliitu keessa jira kanaaf kana ilaaluudha inni xiyyeeffannoon keenya inni arfaffaa egaa maayini gadaadha saayikilii gadaa kanaan itti deemne. Egaa haala kana itti deemne booda mee kitaabilee kana tokkummaa saddeetii keessatti maaltu nam'e kan jedhu xinnoo ishee utuu wal barsiifne gaarii natti fakkaata. Maaliif isinitti fakkaata gadaa keessa sila isinitti meeraa biyya wanti hin jiru. Amma modern language kan jedhu ol bira keenyee maal fakkaata gadaan akkasii modern language immoo jabana ingiliffaa kanaan immoo maal jedhee addunyaan warri westii fi ameerikaan faa kana biyya adda addaa dabalatee biyya keenyatti odeessu kan jedhu kanas ilaalle ol bira qabna. So isa kana mee qabiyyee dhumtisaa maal fakkaata kan jedhu exactly waan gadaa waggaa 600 dura ture amma injira mee isin ilaallenna isaan kadhagaa ilaalleetu mee gadaas qabiyyeetti hammata kan jedhu kana maal fa'i mata gurguddoo isaa diteelii isaan sinitti himamiti sinigan inni jalqabaa isinitti meetta barnoota daa'immanii amma jiru gadaa keessatti argitu sila isin tuqeera xabiisaan wanni godha qabanii barsiisu malee gogaa miti waan adda addaati. Kuni early child education jedhu waggaa 600 dura Oromoo keessa gasheeraa jechuudha. Attamitti barsiisaa sila sitti meera. Maanni hard copy tu jiru gadaa keessa fakkeenyaaf akka makiinaa faa aeropleenii faa waan kanatu jiru malee inni soft copy kun jira. Kanaaf inni kun jira. Inni taanu duudhaalee soonaalee gadaa dhaloota ittiin guddisan adda addaati kan filan kan qabiyyeensaa. Fakkeenyaaf waa'ee wayyummaa jira. Wayyummaa. Mee ka waaqaa faa lafa faa haadha abbaa gadaan attamitti ilaala warra ulfootaa angal waa'ee gadaan duudhaalee adda addaa qabu keessaa fakkeenyaaf waa'ee dhugaa maal jedha waa'ee haqaa maal jedha waa'ee kabajaa maal jedha waa'ee safuu kana keessa jira so qabiyyeen keessa jedhu haala adda addaan kan hammateera inni taanu gadaa keessa kan ilaalamu kan sin argitanii isa jabana kana physical education kan jedhu gadaa keessa jira amma physical education kutaadhuma tokko kaateeti amma adda addaa jira amma university amma PhD itti kennan jira ku gadaa keessa jira inni kun immoo maal jedhama gadaa keessatti waa'ee jabinya qaamaa attamitti gadaan barsiisa kan jedhu fakkeenyaaf gugsii fardaa yoo ilaaltan typically kana wallaansoof kan kana fakkaatan tokko yemmuu teessa ilaaltan physical fitness dha kuni physical education jira so kan attamitti isaan kana keessaa fakkeenyaaf kamiin fillee attamitti fillee kunoo kanaan godha inni jedhu xiyyeeffannoo godhateera achi keessa inni taanu amma addunyaa keessatti kan argitani children the women right dha gadaa keessa mirgi daa'immaniif seera hawaa haala nama ajaa'ibsiisuun keessa gasheera fakkeenyaaf amma ijoollee gara gajjallaa reeban keessatti dabballee keessa jiran hin rukutan amma inni corporal punishment jedhu kun keessa hin jiru amma waan adda addaa kan dhageeffatan gadaan ijoollee attamitti kunuunsa kan jedhu keessa jira mirga isaanii attamitti eegaadha sadarkaa yoo fudhatan kiliilli keessa taa'eera naa inni kun tokko waa'ee seera waamu ajaa'ibatu jira waan ajaa'iba amma yommuu kan barru eddaa wanta kana xiyyeeffannee attamitti hojjennu maal goona jedhaa amma seera hawaa kan jennu kan shamarraniif kan dubartootaa jechuu keenya walitti qabne waan sin dhibu gadaa keessa amma waldaan shamarranii jira mirga isaanii kan itti eegan addooyyee kan jedhu addooyyeen tokko edda heerume immoo jaarmiyaan siinqee jira attamitti dubartooti mirga isaanii akkatti wanni godhan otoo dubbannu gadaa keessatti dubartii arrabsuun hin danda'amu reebuun hin danda'amu waan dubartiin dubbatte dhugaadha maa inni sama misikireedhaan kana
hin barbaachisu isaan himannaan. Kanaadhaaf dubartiin daa'uun gadaan akka maalitti ilaalaa waaqaa gaditti dubartii jiraa jedha. Waaqaa gaditti dubartiidha. Haadha manaayyuu hin jedhu afaan jechisa haadha warraadha. The owner of this house jechuudha. Kanaaf kabaja qaba. Amma mana Oromoo kana utubaan jira utubaa yooma wanni ta'e ol dubartiin haati warraa utubaa kana qabannaan ittiin bu'amu. Ana kana qabatee baadha. Isa duwwaamini mee inni ilaala seera siiqee kana gadteelisaa keessan galu waan raajii ajaa'iba. Amma akkuma maammata mootummaa kanatti dubartiin tokko yommuu deessu boqonnaa waggaa boqonnaa ji'a 3 kenna. Gadaan garuu boqonnaa ji'a 6 kenna. Boqonnaa ji'a 6 jechuun boqonnaa bayii maal ta'e egaa hojii cimaan maal hin jiru boqonnaa kana kenneetu boqonnaan kun immoo boqonnaa duwwaaminni kabaja qabdi waan ittiin addaan baatu qabdi kunuunsa addaatu godhaaf. Kanaaf dubartoonni kun amma gadaa keessa jabana kana kanaasofnu inni warri biyyoota 5 viitoo paawar jedhan gadaa keessa jira. Gadaa kana keessa ammoo eeyotu viitoo paawarii qabaa dubartootatu qaba. Fakkeenyaaf keeziin tokko jira. Abbootiin gadaa eddabbaan gadaa filatame booda bakki itti dubartoonni kuffisan ta'uu naannaf jira. So qabiyyee dhumti kuni gadaan amma attamitti kunuunsan jedhu amma women children jedhu gadaan indaawam isaa oole. Tarii gaa namoonni tokko maal ta'a dubartiin haadha gadaa taatee hin jirtu kan jedhu garuu haadha gadaati. Murtee mataa isheetii qabdi gorsa mataa ishee taphatu. Haa ta'u malee yeroo san amma akka abbaa gadaa tooppi ta'ee jireenya darban yoo ilaaltan abbaan gadaa tokko olii gadi deema. Miilaan deemuun jira, fardaan deemuun jira, dubartiin deessuun jirti. Haala kana laalanii akka achi keessa kan galu malee gadaan kabaja guddaa ulfina guddaa qaba seerawwaa kana keessatti. Egaa yoo karaa addunyaa ilaalle immoo amma dubartoodhumtiyyuu addaan ba'an maarkarii fi itaacheer malee badaan jiran. Ameerikaa keessa immoo tokkoyyuu hin jirtu. Pirezidaantii keessoo namoonni maaliif achumaa ka'anii gadaan kunoo dubartii akka godha jedhanii namoota asuu gadi fageenyaan ilaalanii hubatanii waan gaarii. Gadaa baratanii dubartii hiikuun illee hin jiru. Hiikuun hin jiru kun jira gaa. Qabiyyee akkasiillee filleerraa qabiyyeen isaa amma kun gadaan children rights women rights jedhu jira. Afaan jabanaa kana keessa ammoo kan irra yaadnummaa gadaa keessatti kan baay'ee wanni ta'e amma humaaniitiin jira humaaniitii namummaasa jedhu. Gadaan amma humaaniitii jechuun nam tokko warri humaaniitiin nam tokko lubbuun jiraachuu qabaa kan jedhu qabu. Yaada ofii ibsachuu qabaa kan jedhu. Kabaja dhala namaa jira. Kuni gadaa keessa guuteera. A to Z. Yoo ilaaltan egaa qabiyyeen keenya kitaaba keessa kan ammataman kana fudhateera. Inni taanu amma addunyaa kana keessatti Ameerikaa keessatti Somaaliyaa ta'u green card and citizenship kan jedhu jira. Kuni gadaa keessatti sirriidhuma keessa jira. Fakkeenyaaf guddifannaa, firoonfannaa waan akkasii kuni yoo teessanii ilaaltan gadaan maal godhee amma moorri biyya akka Ameerikaa maal godhe yoo jettanii attamitti jalqaba kottuu jiraadhu jettee green card hojjedhee jiraadhu attamitti immoo booda fuutee ofitti dabalta zaati citizenship inni jedhu gadaa keessatti haala nama gammachiisuun taa'eera kunillee jira jabana kana hin argitu. Amma jabana inni ta'u gadaa keessa kan gale qabiyyeen isaa kan inni namni tokko amma jabana kana environmental protection kan jedhu jira. Kunuunsa qabeenya uummataa. Qabeenya haa ta'u inni kuni gadaani jalqaba kan inni xiyyeeffatu iyyuu akka hin banne godha. Amma jabana kana muka faamuranii muki badee amma inni dhaabu maal gadaan jalqabuma isaa muku muramu. Muka ladeenaa akkuma dhala namaatti ilaalamaa waan akkasii. Kanaaf bosona attamitti eegna kan jedhu jira. Bishaan illee jira. Kan beeyladoota hundumaa jira. Kuni gadaa keessa jira. Seerri baheef galee fi kuni qabeenya attamiiti fakkeenyaaf ilaalcha bosonaaf qabu. Bishaan attamitti akka kunuunsu qabeenya attamitti gargaaru kun hundumtuu gadaa keessa jira. Inni taanu amma jabana kana leadership training institute of leadership college in argitu biyya keenya keessa jira. Kun kiriilli gadaa keessa jira. Akkuma sillee barreeffamaa hin taane malee jira. Kanaaf leenjii hooggansaa illee jira. Fakkeenyaaf dabballee irraa kaatee gaamee xixiqqaa gaamee akka goote nam tokko calluma dhaqee abbaa gadaan ta'u.
Calluma hidhee ta'ee aduulan ta'u waa keessa darbuuf so inni kun leenjiin hooggansaallee jira achi keessa. So leenjii attamii kennaa attamitti barsiisa kan jedhu xiyyeeffannaa qabiyyee keenyaa tokko ture. Inni jabana kanaa apprenticeship inni jedhu jira. Nam tokko edda leenjii booda utuu gara hojiitti hin deemin achi keessa kun sadarkaa keessa jira. Kun shaakala hojii geggeessuu kan jennu. Kanaaf shaakalsiiseeti keessatti amma Karrayyuudhaa waggaa lama gaafa hojii isaanii fudhata. Hojii gadaa abbootiin gadaa isaanii fixachuuf jedhan ilaalanii akka godhu waan akkasii jira. Bakka addaatti duukaa deemuu illee jiru maal godhu isa booda shaakalli kun illee jira. Inni gadaa gara biraa kan qabiyyeen isaa ilaalte gogeessa gadaa isa jedhu party system. Gadaan party systemidha. Mee ilaala waggaa 600 dura Oromoon paartiin bulaa ture, gadaan paartiin bulaa ture. So amma Ameerikaa keessatti lama argitu. Paartii gurguddoo lama. Akkasuma yoo gara Ingilizii dhaxanis wanni keessa. Gadaa keessa 5. Paartileen 5 kun immoo paartileen gogeessi gadaa wal deeggaran jiru waliin wanni ta'anii dorgomanis jiru. So baalaansii godheeti gadaa 5 kana. Kana paartilee gogeessa gadaa kan Federeeshinii gadaa keessatti in argitu kun keessa ture kan akkas. Inni taanu gadaan amma jabana kana parliamentary system jedhu addunyaan. Kun gadaa keessa jira. Caffeen jira. Hin argitu kana yeroo baay'ee dhageessu kunillee maal fakkaata parliamentary gadaa kan jedhu xiyyeeffannoo tokko. Inni sababu caaseffama Oromoon attamitti ol ijaaree jira waliin jiraataa jedhu. Fakkeenyaaf maatirraa kaasee gara ollaa dhaqee achi immoo warra ta'ee reera ta'ee eeda ta'ee gadaatti attamitti waliin ijaara kan jedhu xiyyeeffannoo keessa. Kanaaf caaseffamni Oromoos maal fakkaata inni jedhu seera gadaa keessatti ilaalameera. Jabana kana qabiyyee gadaa keessatti argitan amma modern democracy keessatti council of ministers kan jedhu jira. Gadaa keessatti aduuloota hin jiru. Abbaa gadaan hojii adda addaa kan hojjetan. Isa duwwaa miti council of ministers hin jira. Achi kaasee yuubootiif hayyoonni jiru. Advisors and the legislators or jedhan gadaa keessa jiru. So structure modern jabana kanaati. Yemmuu teessanii ilaaltu dimokiraasiin jabana kanaa gadaarraa fudhatame kan jedhu language isaa jijjiiranii gadasitti kana. Similaritiin fakkeenya akkasii kun attamitti taa'e yemmuu jennu utuu nuti hin beekin dhufanii qoratanii fudhatamoo jarri kun kan jedhu itti leessini keessa. Isa booda amma namoota dullooman kana caretaker centers kan jedhu jira. Faranjoo kana keessa namoonni gadaa isaanii fixananii kunuunsa barbaadan gara gadamooyyii dhaqan attamitti kunuunfama kan jedhu gadaa keessa jira. Sila waa'ee sagalee veto power isinitti meeraa isa keessa hin deebi'u. Gadaa keessa kan gara biraan jiru peacekeeping jedhudha. Peacekeeping na resource amma gadaani seerri gadaa edda rakkoo wal dhabdee uumama utuu hin taane rakkoon sun akka hin uumamneefiti fala kaa'eera. Nageenya eeguusa jedhu. Attamitti eega amma addunyaa kana yoo ilaaltan waan hundumaa kan ilaalanii kan walitti bu'aa tokko irratti. Uummanni baay'achaa deema. Resoursiin xiqqaataa deema. Kan namni irratti tolu resoursi irratti qabeenya irratti attamitti hirannee wajjin jiraanna. Gadaan garuu kana attamitti qabeenya ilaalanii wajjin jiraatu kan jedhu haala gaariin lafa kaa'eera. Namni tokko waan nyaatu dhabee hin du'u, waan nyaatu dhabee hin kadhatu. Kanaaf namoonni yemmuu baay'ee gara yakka hojjetan kan wanta addaa hojjetan yeroo waan nyaatan dhabanidha. Kun amma gadaan haala kanaan baalaansii godheetu meeqoomee nageenyumti Oromooyyuu jeeqamuun qabu Oromoon walitti bu'uun qabu godhee kanaan manteeni godha. Inni taanu peacekeeping kun jira. Haa ta'uyyuu malee haala adda addaan walitti bu'an jiru. Isa kana immoo amma inni kana jabana kana faashinii ta'e conflict resolution jedhanii haasa'an sadarkaa adda addaa addunyaatti kun gadaa keessa warra jiru. So yoo wal dhabdeen walitti bu'e attamitti wal dhabdee kana fuunee deebinee gara normalization jedhu gara jireenya jirutti deebina kan jedhu gadaan fala gade. Fakkeenyaaf akka tasaa ta'e waan fedhe ta'e namni yoo lajjeesse attamitti dhiiga dhangalaasuun akka walitti hin buune fakkeenyaaf isa xiqqoo dam jedhu gadaa keessa hin jiru. So namni
balleesse suni namni lubbuu dabarse suni itti gaafatama garuu maatiin isa du'eef sajjeese gara fuulduraatti lubbuu baasuun akka waliin barbaanne achitti dhaabata seera gumaan jira. Kanaaf rakkoo dhumtii uumamallee achitti dhaaba. Kanaaf Oromoo seera gadaa keessatti lakkaa'anii diinummaa lakkaa'anii walajjeesuu maal gochuun hin jiru. Gadaa keessatti kan argitan tokko abbaan gadaa tokko nagaadhaan baalli walirraa dabarsuudha. Gadaa keessatti fonqolchi mootummaa hin danda'amu. Maaliif amma abbaan gadaa tokko warri gadaa sana keessa jiraate yoo jiraate inni taanummoon dhufa. Kanaaf utuun jaallatiin maal ta'a achi ta'a. So amma jabana kana dimokiraasiin peaceful power transfer kan jennu gadaa keessatti 100%. Addunyaadhuma kana keessatti waa ta'e iddoo tokkoon ta'a garuu gadaan siisteemii akkatti jira. No. Waggaan keessa 8 isayyuu waggaa 4tti ilaalame amma Ameerikaa keessatti waggaa 4 filannoo kana garuu kan gadaan immoo waggaa 4 irratti namichi kun abbaan gadaan ta'e kun maal hojjete maal ta'a seera maaliif akka ittiin deemu. Jabana kana immoo kan isin argitanii jabana ammayyaan judiciary kana gadaa keessatti hin argitu. War seera tumuu fooyyessuu hiikuu lallabuu kan amma gadaa keessa jira. So kunis jira. Qabiyyeen kun maal fakkaata kan jedhudha. Inni taanu amma gadaa kana yoo ilaaltani gadaan akka dimokiraasii amma yaajiin kan argatan garaagarummaa guddaa qabu. Gadaan 100% dimokiraasiidha. 100%. Garuu amma modern dimokiraasii kana yoo fudhatan maajoritiidha. Persentii 51tu 49 gadaan miti nam tokko illee yoo ta'e mee dubbina bultu jedha. Dhugaa qabataa namni kun amma olamansiisanitti deema. So gadaan dimokiraasii ammayyaa all 100% dimokiraasii ni jedhu kuni kana. Egaa dhumarratti immoo maaltu ilaala? Okay. Kana ta'e gadaa fi dimokiraasiin ammayyaa maal fakkaata kan jedhu ilaalleerra. Waan adda addaa irratti egaa qabiyyeewwan gurguddoodha amma kun. Amma inni isiniin hime kuni akkamatti gadaan waggaa 600 dura wanta amma addunyaan itti jiru dubbatu faarsu kan attamitti keessa naqatese jechuudhaaf kana qabiyyee gurguddoon malee kana miti. Kutaa tokko amma 8 amma kutaan tokko barannoo 20 qaba. Boqonnaan 2 akkasii attamitti gaa kana caccabsine nan jedhu inni gaafa kitaabilee ogummaadhaan keessa deemna ta'e asitti dhiyeessuus hin danda'u yeroo sin qabu. Egaa qabiyyeen inni guddaan gara biraan immoo kan jiru gadaa keessa jiru amma jabana kana humanitarian aid kan jedhu jira. Humanitarian aid. Sila jechaan ture. Gadaa keessatti nam tokko iyyoomee waan nyaatu dhabuu beelaan hin du'u. Akka tasaa ta'ee balaa adda addaanis ta'uu yoo horiin itti dhufe Oromoon attamitti fidee dhaaba wanta jedhu qaba. Inni kun fakkeenyaaf akka buusaa gonofaa kun jira. Hirpha jira. Amma kuni humanitarian aid oluyyuudha. Inni dhabne malee humanitarian aid inni jedhamu kuni maanni waan nyaattu dhabde hoo nyaadhuudha. Addunyaan nama fakkeenyaaf nam tokko iyyuu beelaan duun qabu dhaliite kan gargaarsa kennan. Gadaan akka gargaarsa kennuu utuu hin taane kan gadaamu maanni deebisee dhaabuudha. Deebisee dhaabuudha. Fakkeenyaaf googii isaanis haa ta'u tarii waama tokkoon yoo horiin irraa dhufe horii buusuu fi namichi sun riihabiliteetii godhaa deebisee ol dhaabaadha. Kanaaf gadaan jaarmileen wal gargaarsa gadaa deebisanii dhaabuudha maleeyyuu humanitarian aid miti. Waan goon jecha attamiitu jira kan jedhu kaayyoon keenya attamii ol bira qabnee ilaaluudha wanta ta'eef asirratti ingilifaa kanaatti gargaarame. Inni taanu addunyaa kana keessa yoo ta'an wanni bulchiinsi kamiyyuu wanni mataa isaatii qaba. Dhaabbilee yookiin immoo religious institution jedhu jira. Gadaa wajjin waaqeffannaatu jira. Waaqeffannaa. Ammas keessatti waa'ee ishuufa waaqeffannaa yommuu kaafnu waaqeffannaan akkasii kana maal jennee waaqeffannaa kana faarsuutu hin taane akkuma fakkeenyaaf history of Christianity jedhu or the rise of Muslim kan jedhu waama haaluma kanaaniti waaqeffannaan immoo maal ta'e kan jedhu ilaalles keessatti. Malee amantaa waaqeffannaa afaan garuu inni guddaan maa inni akkuma bulchiinsa kamii addunyaa keessa iyyuu inni kunis religious institutes gadaan akka qabudha. Inni taanu imaammata sabaaf sablammii ollaa wajjin jiraatan gadaan qaba. Gadaan qaba. Walitti hin buusu. Akkamitti fakkeenyaaf
Booranaa fi yookiin Konsoon Booranaa fi yoonni tokko. Kanaaf isa foreign diplomaasii jedhan kana gadaa keessa jira. Foreign diplomaasii nagaan wanni godhanii ol qolachuudha. Qabiyyeen isaa inni taanu waan amma jabana kana qorannaa addunyaa jedhee astroloojii jedhamee kana yaandummaa saayinsii cimaadha kun gadaa keessa jira. Gadaa keessa jira. Qabiyyeen isaa inni ittaanu astiroonomiin kun gadaa keessa jira. Inni kun dhaa Oromoo sajjennu kan attamitti Oromoon maanni yeroo addaan baasaa kun yeroo akkasiiti kun akkasiiti jedha mallattoo maaliin deema akka kan jedhu jira. Attamitti immoo wanni kana ilaalee ji'oota kana hordofee ji'aan qoodee lafa kaa kan jedhu ji'a lakkoofsa mana. Teenyee mulaalamu achi keessatti ji'i tokko kan gadaa keessatti haala wanniidha ta'e waggaa 29 guyyaa 29 qabxii 5 qaba. Haala sarkirisoo kalandarii mataa isaatii qaba Oromoon maaliin astroloojii irratti. So qabiyyeen egaa gadaan amma inni bal'atu sila sinti meera. Gadaan hedduu oshiniidha. Isaan kana keessaa filataniitu maal godhan egaa qabiyyee gurguddoon asitti kaase qabiyyee kitaaba gadaa keessa nama malee kitaabilee kan amma yommuu argitan tokkummaa 8 waan hedduu qabataadha. Naa qabiyyee kana egaa hagam akka filuun rakkisaa ta'e waan galiidha. Inni taanu haala kanaan qabiyyee kana keessa neetu filoo chaartii qophaa'e sarratti sileebasiiwwan qopheessineetu tokkomma 8 sileebasiin kun immoo utuu gara kitaabilee kutaa 1 kutaa 2 kutaa 3 hin jedhin waa tokkotu gaggeeffamuu turre ture. Amma kuni karaa ogeeyyii karaa kanaa dhufe. Sileebasiiwwan qophaa'an kana immoo maal gochuu turre mirkanaa'u turreera. Eenyutu mirkaneessa kan jedhu namoota filanne. Mee kan kutaa 1 kana kan kutaa 2 kana kan kutaa 3 kana kan jedhu hirmaattota Oromiyaa fi bakka Oromiyaa hundaarraa filammas. Eenyu fa'i kan filatamanii akka ilaalanii kuna fooyya'uu kuna keessaa ba'uu kun mootu akkas ta'e jedhanii yaadanuu kennan jennee namoota wanni adda addaa irraa finna. Inni jalqaba fakkeenyaaf abbootiin gadaa filatamanii dhufaniiru. Ilaalanii wanni ta'aniiru. Hooggantoonni mootummaa jiru. Hooggantoonni mootummaas keessa jiru. Poolisii meekarsiinis akka qooda fudhatan gooneerra. Utuu kana akka ta'e. Hayyootaa fi qorattoota adda addaa waamamaniiru. Qorattoota adda addaa waamaniiru. Barsiisota illee jiru. So haala kanaan namoota meeqa waamamne namoota 76 waamameetu mee sileebasiin kun maal fakkaataa attam ta'a fooyya'uu maal barbaachisa kan jedhutu qophaa'u ture kana goone. Egaa maal ta'e namoota filataman kana maal goone bakka 8 irreemuu dhufan. Jalqaba bakka 8 irree bakka 8 jechuun namoonni namni ta'e kan kutaa 1 laala, kan kutaa 2 laala, kan kutaa 3 laala. Kanaaf garee 8 kanatti irre. Garee 8 kana keessa immoo maal nannee namoota qopheessan akka kataan goone. Namoonni qopheessan waan jirri jedhan caqasanii wanni fudhatu ture. Yaadannoo malee kuni sanaa kuni kanaa jedhanii falmuun ture. Na achi keessatti roolii tokko illee hin qabne. Tarii yoo isaa waa barbaadan ibsa kennuudha. Haala kanaan warra qopheessan keessa facaanee hin taa'anii hin mari'atanii isa booda tokkoon garee yaada qaban ciicata qaban kan ta'uu malu kan jedhu akka dhiyeessan goone. Akka dhiyeessan gooneetu isarratti fudhannee teenyeetti keenya. Egaa ciicata kanaaniti namoota warra validation workshop dhufan kana keessaatii gara nama 6 olitti dabalee fudhannee achi keessa nama facaafnee irranne. Namoota bishaataa cimoo ta'an mee observii godhaa kan ofitti daballu kan jedhus ture. Ilaalanichi keessaa nama 6 ofitti dabaleetu teenyee tokko ciicata isaan kennan inpuutii isaan kennan maal ta'a kan jedhu attamitti daballa keessaa baafna kan jedhu haala kanaan teenyeetu kitaabilee sileebasii kutaa 1 amma 8 akka fooyya'u goone. Kana jechuun maal jechuudha egaa fooyyessineerraa amma sirni barnootaa faanalaayizidii ta'ee saabilee maannoo sileebasiin kun xumuramee waan kutaa 1 keessatti kitaaba kutaa 1 keessa jiru 2 keessa jiru 3 keessa jiru 4 keessa jiru beekameera jechuudha. Egaa haaluma kanaan gara kitaaba qopheessuutti immoo kan ceene
qopheessuu namoonni 25 addaan baafne namoonni 25 immoo bakka 4tti qoodne. Gareen tokko kan kutaa lafa fakkeenyaaf kutaa attamii qopheessu jennu garee kanaaf ixaadhaan irree kan kutaa tokkoo fi 6 qopheessan garee tokko ta'e kutaa 2 fi 5 garee tokko kutaa 3 fi 7 kan garee tokko kutaa 4 fi 8 kan qopheessan akka kanaaniti garee 4tti goonee gara kitaabatti jijjiiruutti seene. Sakallatti sileebasii irra jiru kitaaba afaan Oromoo tokko akka 8tti qopheessuu ture. Egaa kitaabi kun edda qophaa'e booda ammas gara mana maxxansaatu jiru. Waa tokko tura quality assurance jennu jechuudha. Gulaaltota jechuun kitaaba kana laalanii akka laalan. Isaan kana keessaa arganne warra validation workshop keessa jiran Oromiyaa bakka adda addaa irraa dhufan namoota ciccimoo ta'an keessatti gadaa keessa dhalatanii guddatanii baratanii waan kana beekan nama 6 nama 6 kana keessaafillee wanni kan akka gulaalan goone. Amma yemmuu dhufanii keenye warra qopheessanitti makamanii qofaa isaanii taa'u. Isa booda maalitti kennine sileebasitti kennine kitaaba barataatti kennine qajeelcha barsiisaati kan kutaa 1 2 3 isa booda haala sileebasiin qophaa'an kitaabileen barnootaa kun qophaa'aniiru qajeelchi barsiisaa deemee haala kanaan warri gulaalan kun taa'anii tokko isaa ilaalanii yaada qaban barreeffamaan akka dhiyeessan godhe. Fakkeenyaaf kutaa tokko boqonnaa ilaalameetu kun utuu fooyyee kun utuu as ta'e kun mootuus ta'e kun mootuu akkas ta'e kan jedhu barreeffamaan nuu kennanii. Barreeffamaan nuu kennina kana keessa garee warra gulaalaniif warra qopheessan walitti finne. Garee warri qopheessaniif warri gulaalan wanta yaada isaan kennan irratti walii galuu turre. Isa booda adda ta'anii mari'atanii warri qopheessanis fudhatanii olamansiisanii booda warri gulaalaniif warri qopheessan maal goonee wanni sana barreeffama sana qabatanii kitaabilee kana fooyyessanii fooyyessuu isaanii immoo kan ittiin mirkaneessan isa maani barreeffamaan kennan wajjin fidamee akka laalamu godhama. Egaa haala kanaan ciicaatti gulaaltota irraa argame kitaabilee barnoota gadaa keessa nam'an. Kanaaf qopheessanii kunoo kana jechuutu hin taane gulaaluun dirqama ture haala kanaan gulaalamee at least waan ta'u. Amma immoo steeppii tokko tafe utuu gara maxxansaatti hin deemin. Innis immoo jamana kana rakkoo qubeessuun jira. Namni ogummaa nisa hojjetee isaa baaquu rakkoon ijaarsa himaaf jira, ijaarsa keeyyataa jira. Egaa inni kun immoo qulqullaa'otu sin jira. Isa kana immoo eessaafinnaa afaan Oromoo yuunivarsiitii irraa namoota barsiisantu jira. Warra sin jedhee qubeen baratanii PhD warra qabatan jiru keessa jiru. Isaan keenyeetu tokkomma dhumaatti akka laalan goone seecca'oota jechuudha. Funaansa rakkoo qubeessuu akaadaamik raayitingidha wanta ta'e himni akkatti ijaaru saayinsii mataa isaatii qaba. Keeyyanni akka ijaaramu mataa isaatii qaba. Haala kanaan egaa ogeeyyii afaan Oromoo fooyyessanii isa booda qulqullaa'ee gara hojii giraafiksiitti hojjetan. Booda isinitti agarsiisa fakkii kitaabilee qophaa'e kana akka bareedu akka qinqimu kan gochuudha. Amma waan tokko qabiyyeen isaa gaarii ta'ee garuu haalli inni itti dhiyaatu yoo hin bareedu ta'e nama nawatu. Kanaadhaaf warri giraafiksii ogummaa kanaa qaban jira. Egaa gareen qopheessuu fixeerammaa gulaaltonni dirqama isaanii godhanii hin taane isa booda egaa kitaabileen kun edda giraafiksiin bareedee miidhagee booda gara mana maxxansaatti ergame jechuudha. Achi walumaa galatti gaamee namoota meeqatu fudhatame kitaaba kana keessa maal darbeen jedhu qooda fudhattoonni jalqabaa kaasee propoozaalii qopheessuu kaasee amma mana maxxansaa ga'utti sadarkaa adda addaatti namoonni 116 qooda fudhataniiru. Kun egaa adeemsi qophii sirna barnootaa agam hirmaachisaa akka ta'e paartisipaatarii akka ta'e sirriitti lafa kaa'eera isa kana. Kana duwwaamin yemmuu kitaabileen qophaa'u kun namoota bebbeekamoo jiran abbootii gadaa dabalatee luboota baratee beektota qabatee bakka jiranitti bilbilaan argine meeqoo kun maal ta'a attam ta'a isheen kun attam kan jedhu dabalataanis nama 13 fudhannee yaada isaanii soo
yoo walitti qabdani namoota 129 qooda fudhateera jechuudha wanni kanaatti. Egaa amma immoo tokko kitaaba kan kutaa tokko kan kutaa lamaa yoo fudhattanii kan kutaa tokko qopheessuu keessatti walumaa galatti nama xiqqaate namoonni 17 fudhatan qooda fudhatan kitaaba tokkotti qopheessuu keessatti. Kun eenyuun dabalata? Qopheessitoonni jiru, gulaaltonni ni jiru, seecawooti jiru, giraafiksiin jiru, fakkeessi jira. So maaltu jira yommuu qophaa'anii kan gorsuuf jira. Keenya irraa gorsaaf qindeessaa inni kan hunduma isaa supervise isa jalatti immoo to'ataa qulqullinaa kan jedhu immoo nama keenya hundumtuu ogeessa kaa'ame achirratti qopheessitoonni jiru, gulaaltonni jiru, seecawooti jiru, giraafiksiin jiru. So kitaaba kutaa tokko qopheessuu keessatti yoo xinnaate namni 17 qooda fudhataniiru. Arguun dandeessu achi keessatti. Kanaaf amma danda'ame maal gochaa ture hojiin ogummaadhaan akka hojjetamu yaalii hedduu gooneerra. Egaa haala kanaanitti kitaabileen kun qophaa'e. Egaa kitaabileen qophaa'an maal fakkaatu yoo jennee kun isaan kana fakkaatu. Akka itti bareechinee amma kuni kabarii isaatii kan kutaa tokkooti jira, kan kutaa lamaa kana fakkaata. Achi yoo fudhattan kan kutaa 3-4 kana fakkaata kabariinsa. Baay'ee fakkiin asitti argitan kuni keessa isaati. Keessa isaa kan rifleektii godhudha. Fakkiin kun illee yommuu fudhattan Oromiyaa bakka hundumaa kan bakka bu'uudha, garuu qabiyyee gurguddoo kan wanni godhudha. Inni kun immoo kan kutaa 5-6 yoo ilaaltan as keessa jiru. Inni silan jedhee kun wannidha. Kan kutaa 7 immoo fuulli isaa kana fakkaata kutaa 7-8 amma 8 kana keessa jiran yeroo baay'ee masila isinitti meera waan sadhumaa waanta ta'eef at least amma as keessatti warra gabraaleen argitu amma unaatti keessa galina kitaabileen afaan Oromoo kana fakkaata. Amma yommuu ilaaltan hedduu bareeda. Saayiziin kitaabilee kanaa mooyi akka qabannaaf tolutti kan qophaa'e. Amma yeroo baay'ee yoo kitaabi guddatee amma naga'ee barataan fuudhee yoo mana barumsaa deemu umurii jirin deemu. So maal goone saayiziin ishee xiqqaatte garuu keessi ishee qabiyyeedhaan akka miidhagu qabiyyeedhaan akka riichisa jedhan wanni godhuun keenya qabiyyee yommuu teessanii ilaaltan amma saayiziin isaa xiqqaadha garuu keessi isaa baay'ee hedduu qabiyyee hedduu kan qabudha. Haala kanaan egaa qopheessinee kitaaba kana abbaan fedhe baratee fudhatee easily ijoollee fudhatee itti gargaaramti. Abbaan fedhe kitaabilee kana kan dubbisuu qabudha yoo gadaa beekuu barbaadu kan jedhu wanni qabnaa. Haala kanaan egaa wanni ta'e maxxanfame asirratti bareeda xinnoo ishee egaa yommuu koppii maxxanfame tokko arginee turre fakkiin kun akka kanatti boggedhee hin baane. Egaa isa jalqaba waan ta'eef warra maxxansanii wajjin biiroon barnootaa itti yaada kan jedhu qaba. Kitaaba barataa duwwaamin kan qopheessine qajeelchi barsiisaa immoo kana fakkaata. Kan kutaa tokkoo fi kan kutaa amma kutaa gadaa kan kutaa tokkoo keessatti fakkii xabiisa adda addaati. Fakkii kana tamii xabeechisaa maal godhaa maal gochuu qaba kan jedhu maal keessa dhanne nuti qajeelcha barsiisaa keessa dhanne. Amma guddinni kitaaba barataa qajeelcha barsiisaa argitanii kitaaba barataa barsiisaa turre guddata qajeelcha barsiisaati. Achi keessa sileebesii qopheessine illee dhumarra keenya irraaf qajeelcha barsiisaa kana keessa. Innaa amma namni dandeettii qabu jedhu sileebesii sana irratti hundaa'ee kitaaba dabalataa mataa isaa illee qopheessuu ni danda'a. Waan irraa dhossine hin qabnu. Hunduma isaa keenya irraa kuni nu qopheessee soo meeqoomee animmoo maaliin itti dabalaa maaliin wanni godha namni jedhee barumsa dandeettiif ogummaa qabu. Kan kutaa tokkotti dabalee fooyyeffachuu ni danda'a, kan kutaa lamaa gochuu ni danda'a. Kanaaf sileebesii achi keessa keenya sileebesii fileework isa jedhudha. Kan kutaa 3-4 immoo kana fakkaata. Isuma sana. Baay'ee kabariin isaa tokko. Garuu inni kun dudduuba isaati kitaaba barataa dudduuba isaati yoo argitanii qabeenya waan adda addaa hin bareedii akkas gooneetu kitaaba barataa duwwaa utuu hin taane qajeelchi barsiisaas qophaa'eera. Maxxanfamuu eegaleera. Haala kanaanitti qopheessine yommuu teessan ilaaltan kana hin bareeda ankwashur keessi isaa immoo kana caalaa bareeda yommuu teessan ilaaltan. So dhuguma gadaa beekaa jedhu amma namoonni baay'een
gadaa keetti dhaladheen guddadhe jira. Gadaa keetti dhaladheen guddadhe yommuu teenyee ilaalu yeroo baay'ee afaanuma Oromoo dubbachuu ta'a. Garuu waa baay'ee jira Oromoon hundumtuu wanta kana wanni ta'utu qaba jira. Egaa edda kana goone immoo cal jennee gadhiifnaa kan jedhu ture. Nama wanni kana keessatti yaada furmaataa maal ta'uu qabaa gara fuulduraa isa jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf namoonni wanni kana keessatti qooda fudhatan waan hambifatan tokko qabu. Dandeettii isaanii, beekumsa isaanii, muuxannoo isaanii, yeroof obsa isaanii cuunfaniiti kan isaan hojjetan. Amantanis amanuu baattanis warri qopheessan kun maatii qabu, wanni qabu, maatii isaaniif hojii isaanii gara biraa dhiisaniitu kana irratti yeroo isaanii dabarsaniitu ji'a 4 guutuu bakka tokko ta'anii warra hojjetanidha. Kanaaf wanni ta'an. Egaa kana jechuun maayin hunduma dandeettii, beekumsa, muuxannoo qabaa itti roobsineerra jechuun waan tokko 100% qulqulluudha jechuun hin jiru. Kun addunyaa irrattuu hin jiru. Seeruma jiru saayinsiin isaa maayinni sirni barnootaa tokko hin qophaa'a. Ciicata fudhataniin yeroodhaa fooyya'aa deema. Kanaaf bu'uura gaarii buusneerraa sirni barnootaa kun immoo sirni barnoota gadaa kun yeroo hojiirra oolu at least waggaa 2 yommuu ta'u maayininni qorannaa irratti geggeeffamuu qaba kan jedhu yaada qabna. Maayin summative evaluation irratti geggeeffamee namoota barsiisota beektorraa yaadi fudhatee gabbifamuu qaba, fooyya'uu qaba kan jedhudha. Kanaaf sirni barnootaa tokko si'a tokko baatee achi dhahamini. Almost biyya guddatan qabeenya waan qabaniif waggaanuu fooyyessaa deemu. Biyya keenya garuu kitaabi tokko waggaa 20-30 qophaa'u garuu namoonni keenya kan jiru yaadi keenya inni furmaataa at least waggaa 2 booda qorannoon irratti geggeeffamee osoo fooyya'ee kan jedhudha. Inni ittaanu kitaabileen gadaa kun 1.8 jalqabeera qophaa'eera. Sadarkaa MA wannittis gurraa qaba bulee horaatti biyyee garuu mee ka qophaa'e biyyee sinna bada. So amma gaabbiitu jira. Sadarkaa tokkoffaa jira, sadarkaa olaanaa jira. Kan kafteetti maayin kutaa 9-12. Kanaaf qaawwaa kana guutuudhaaf kitaabileen barnoota gadaa kutaa 9-12 utuu qophaa'anii gara sana kan deemu jedhu qaamni dhimmi kun ilaalu biiroon barnootaas haa ta'u biiroon aadaa utuu kanatti yaade kan jedhu qabna. Inni taanu wanniin tokko yommuu sirna barnootaa tokko qopheessina kitaabilee qopheessanii yookiin jijjiiranii leenjiin barsiisaas barbaachisaadha. Leenjiin barsiisaadha. Amma warri beekan kuni kitaabileen qophaa'e kuni physical entity jedhu. Physically kan argina. Amma fakkeenyaaf akkattiin ta'a qaama koon argu. Garuu anaan kan hojjechiisu maa inni karaa amantaa yoo deemne kan jedhanii hafuura keessa jirudha, ispiriitii keessa jirudha. Kanaaf kitaabilee gaarii tokko bareedaa tokko qopheessanii maaltu immoo qophaa'u turerraa leenjiin barsiisaa itti yaadamuu turre jira. Kitaabilee qophaa'an kana horiirra oolchuu leenjii kana. Kanaaf leenjiin kun maal jedhama? Ispiriit jedhama. Ispiriit isa kam? Isa kitaabilee hojjechiisu. Kanaaf wanta ta'eef yeroo kan ta'u leenjiin barsiisotaas haala kanaan itti deeme kan jedhu yaada qabna. Kuni dirqama ta'a. Maanni orientation kennuu utuu hin taane kolleejiin barsiisota Oromiyaa kana utuu haalatti qophaa'e gaariidhaan. Egaa barnooti kun haaraa wanta ta'eef hojiirra oolmaa isa gaa waan tokko yommuu hojiirra oolu immoo xiyyeeffannoo barbaachisa, gargaarsa barbaachisa. Keessatti bulchitoonni manneen barnootaa waan jiran gargaarsa kennuu turre sila isinitti himeera. Kitaabi bareedaan tokko fudhatamee qophaa'ee garuu waa'ee kitaaba sanaa warri manneen barnootaa bushan keessatti warri gara supervisoriis jirtan warri direktoroonnis jirtan hooggansi mana barnootaa kitaabilee kanaaf fi barsiisota kana barsiisaniif deeggarsa kennuun gaariidha. Biyyuma kana keessa kitaaba qophaa'ee hojiirra oolle jira. Sinitti himu maaliif hojiin kun sila isinitti himeera ogeessa sirna barnootaati. Sirna barnootaa kana waan tokko nan ilaala nan qoradhaa sadarkaa MA PhD'tti isan barsiisa. Kanaadhaaf kitaaba qopheessutu hin taane deeggarsi barbaachisaadha. Deeggarsi barbaachisaadha. Karaa biiroo barnootaas haa ta'u qaamilee
adda addaanis haa ta'u deeggarsi hojiirra oolmaa kanaaf akka godhamu barbaachisa hedduu barbaachisaadha jedhanii itti himu. Kanaafuu gaa maal ta'aa kan jedhu immoo gara biraa immoo yoo goone hojii kana immoo tokkummaa adda durummaan kan hojiirra oolchu barsiisota. Barsiisota eenyutu barsiisaadha? Amma fakkeenyaaf nuti kan yaadi keenya jiru wanni isaanii barnooti isaanii gara gadaatti kan fakkeenyaaf kan akka afaan Oromoo yoo jiraate, kan akka saayinsii fi hawaasaa fa'aa jiraate, namoonni gara fooklooriis haa ta'u warri kana keessa jiraatan utuu barsiisonni kun filatamani. Kana jechuun maaliin namni fedhii qabu hunduu hin barsiisu. Fedhii qabaannaan barsiisuu hin danda'amu. Keessatti amma naannoo gadaan bal'inaan gaggeeffamaa jirutti fiildiin keeyyuu herrega ta'u malee yookiin immoo keemistirii haa ta'u iyyuu malee waan fedhe yoo ta'u malee gadaa keetti waan dhalatanii guddataniif tarii yoo fedhii qabaatan egaa haa itti ilaalamu garuma saayinsii hawaasaa fa'aa kan jedhu kun utuu gara xiyyeeffannee qabe kan jedhu jira. Kana jechuun immoo fedhii barsiisota keenya hundumaa maanni dhiisuu jechuu miti. Inni itti aanu egaa amma gadaan kun leenjii barsiisotaa keessa galeetu kitaabileen kun hojiirra ooluu qaba. Ijoolleen oola. Barsiisaan immoo amma kan ilaallu qabiyyee kitaaba kanaan beekanii haala itti dhiyeessu wanni kanaaf wanti akka orienteeshinii leenjii wanni ta'ee utuu qophaa'ee jira. Kanaaf maanuwaaliin kun qophaa'aa jira. Hin jalqabe malee hin dhumne tokkomma 4-5 doolumatti wanni ta'a. Kanaaf haala kanaaf utuu barsiisota wajjin walitti madaqsuun ta'e illee gaarii natti fakkaata. Barsiisota filatamaniif hunduma utuu hin taane gadaa akka barsiisaniif utuu kun wanni ta'ee jira. Sawaayee kolleejii seekeessa. Kanaaf sabaa fi dhumaa gaaffiin rikomendeeshinii goonu amma jenereeshinii akka Oromoo uumuu fi gadaan jira bareechitee maal gooteeta. Amma jabana kana waan addaa jira rakkoo addaa jira. Sabaaf sablamuu biyyattii kana gadaa mataa isaanii yookiin immoo waan akka kanaa qabu jedhee yaada. Keessatti Sidaamaan qaba. Kan Sidaamaa gadaaf kana kanaaf sabaaf sablamuu hunda addanii kun duudhaaleef soonaalee mataa isaanii qaban kana utuu akka gadaa kana mormuu utuu hin taane utuu nu badii mormuu hin taane attamitti sirna barnootaa keessa gashannanni jedhu utuutti yaadanii gaarii nutti fakkaata. Egaa hundumtuu yoo waliin deeme malee hin ta'u. Barnooti gadaa kun baay'ee quite interesting waan namatti toludha. Haaluma kanaa hubannee waan nama ofii jaallatan namaafis utuu ta'e jennu kana waanta jaallanneef utuu isaan kunis waan akkasii barbaaddatanii qopheessanii kan jedhudha. Horaa bulaa deebanaa Oromoo galatooma fayyaa ta'a. Abbaa gadaa meeqa mitaraanii ta'anii gaafatan ni beeka garaanii.